Alaa kulli shay'in qadiir. Astaghfirullah al-azim wa atubu ilayka. La hawla wa la quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Qul huwa Allahu ahad. Allahu samad. Lam yalid wa lam yulad wa lam yakun lahu kufuwan ahad. Namoonni isin kana keessa amma tanan beeyne ni jirtani. Dubbadhaa mee afaanii. Waan inni namni amma jee kana hin beeytanii isin. Ni beeytaniimi. Yoo Quraana qara'uu wallaaltan dowrii Quraana qaraatu bira dhaqa. Yoo dowrii Quraana qaraatu dhabdan quba keessan kanatti laal qul huwa Allahu ahad Allahu samad lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan ahad. Nabiin keenya alayhi salaatu wassalaam gurbaa tokkootu Hoggaa jihaadaaf ergame ummata yogguu salaachise rakaarraa xumuraa yoo'uu yogguu salaata goolabu qul huwallaahu ahadii ni goolaba. Suuraa birootiis qara'ee ummanni dhufanii nabii keenyatti alayhi salaatu wassalaami gurbaan tokko tuffatee qul huwallaahu ahadii kana maa nuun qara'a isa gizee hunda jee Saabtichi kee kun hogguu nu salaachisu qul wallaahu ahadiin goolabaa nu gaafadhu jaaniin. Ni tuffate qul wallaahu ahadii kayme kun. Isumaan gaafadha afaa jeen ni yaada. Maaliif qul huwallaahu ahadii kana yogguu mata salaachiftu goolabda yoo ufixxaa jeen. Xumura rakaa keetii irratti. Jennaan li'annahaa sifatu rahamaani isii tanaa sifni rabbii keessaa haasawama ani isii qara'uun fedhaa je'een. Akka ati isii jaallattee qaraate rabbiin si jaallate je'eeni nabiin keenya alayhi salaatu wassalaami suratul ikhlaasiin qul huwallahu ahadiin taraa takka yogguu qara'an Sulusa Qur'aanaa qixxooyti. Sulusa Qur'aanaa jechuun Qur'aana bakka sadii baafnee waan bakka takkaa. Wanni bakka takkaa juuza meeqa? Eh? Kudhani kaa. Yogguu qul wallaahu ahadii sadii goone hoo? Eh? Soddomi kaa. Qul huwallaahu ahadii takka Qur'aanni kun waa sadii haasawa. Asiin dura illee gaaf tokko dubbadhee ture. Qur'aanni min awwalihi ilaa aakhirihi yukhbiruna an thalathati ashyaa, waa sadii irraa nu haasawa. Sadeen tokkoffa alqisas, haasawa warra dabreetii fi haasawa qiyaamaa fa addunyaa waan hafee fa taakka ja'a. Haasawa jechuun haasawa dabree fi haganaa taakka. Lammeessaan ahkaama. Ahkaama yogguun jee ahkaama salaataa, ka soomanaa, ka hajjii, ka xalaaqaa, ka zakaataa, ka ribaadhaa. Ahkaama walumaa galattuu. Lama ja'a haa. Sadeessaan toohiida. Meeqa? Qul huwallaahu ahadiin kanarraa kam qabdi? Toohida qabdi haa. Tanaaf namni qul huwallaahu ahadii takka qara'e akka nama juuza 10 qara'eeti. Ka lama qara'e akka nama 20 qara'eeti. Ka sadii qara'e akka nama soddomman qara'eeti. Warri wa quraana hin beekne nurraa gayyaa'aa ja'an gaaf tokko mana wadaajaatii. Dalluu nyaachuudhaaf duratti yogguu quraana qara'an dalluudhan nyamaa qalan warra quraana qareessaniif. Nurraa gayyaa mana kanaa warri quraana hin beekne jennaan gabartichi tokko yoo qul huwallaahu ahadii quraana keessaa baaftan na baaftan je'ee cal je'ee taa'e. Hogguu isaan quraana eegalan inninis qul huwallaahu ahad Allahu samad lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan ahad. Dalluu ni fidanii akkasitti dhiqatee kaa nyaadhe moo hin nyaannee je'een. Hanga mala ofii namni hin wallaalu. Yogguu nyaanni ga'e mala ofii namni hin wallaalu. Hawwanniniin isinii dhaamu. Mazuumaadhaa fi waan mazuumaa fakkaattuu sun dumeysii mazuumaan haraamiyuu. Ta haraam hin ta'inii silaa caqasaniis soomana kana ol kaayyannee ziirii afaan keenyaan hoddommeessu qabna. Quraana qara'uu hoddommeessu qabna. Baatiin Ramadaanaa baatii gabiiti malee baatii waciitii miti. Haasawa biroo dhiisi. Silkii jira. Silkii keessa quraanaa jira. Makiinaa seentu asii fi Dirree Dhawaa hanga gad deemtu juuza lama ni fixxa. Juuza lama ni qaraata. Osoo lallabdee makiinaa keessa warra makiinaatiin hin jeeynetti suutumatti if dhageeysiftee. Akka quraana bakka maleetti sagalee ol kaaftee nama wacuu jiraa maaliitiitu jira. Haasawa keenya baatii Ramadaanaa tana keessatti. Hisaabaa fi miizaanaan deemuudha gartee qabna. Walaw araadu lkhuruuja la a'adduu lahu walaakin kariha Allaahum bi'aasahum fasabbatahum wa qiila qu'uduu ma'al qaa'idiin. Namni baatii Ramadaanaa kana keessa dilii irraa hin walaba ta'a jechuu barbaadu laayyoo gurra qabaatta. Namni baatii Ramadaanaa tana keessa dilii irraa hin if dhiqa jiru. Khayriidhaan of dommeeyfadha ju. If tasgabbeeysaa ni kurfaawaa fi namni dilii irraa gartee qulqullaa'uu hin feene hin qophaa'uuf jechu. Nama meeqaatiitu garaa if guutee qonqoo hogguu imaamni Allahu Akbar jee hidhate hanga inni sumuuna gaggaragaltuu hirkatee ta'a boodamee ilaale nama garii. Masjida kanallee mi masjida Awwadaay kanallee mi ka biroo tokko jira. Dhal jaanii ta'a. Hogguu inni fixuu dhiyaate ol ka'ee Allahu Akbar jeetti hidhate. Mee ati silaa sammuu keetiin kakkana sumuuna guutuun ejjeefi inni hogguu suma ol ka'ee kun suwaabni tokkuma jechuu yaaddaa. Ammuma ol ka'eeti suwaabaan kaanniin dhaqqabaaya. Nabiin keenya alayhi salaatu wassalaam. Ayyo Aashaan akka jeen. Aashaa jeen haadha mana isaatii bara. Umraan tantee alaa qadri ta'abiki oo alaa qadri nafaqatiki je'e. Khayriin umraa teetii hanguma itti laffaate yooaa hoo hanguma wacii itti baaftee. Wanni takka ta waciin hoddommaate sawaabaan namaa hoddommaate. Wanni takka ta dhaabbanni itti hoddommaate sawaabaan namaa hoddommaate. Kanaaf namni imma yogguu ishaa'ii salaata. Nama meeqaan masjiida dhiisee yaa'e? Dhiiroo eessa bakka ittiin inni itti deemu? Kana gaafiin garii yogguu rakkaa afur salaate dhiisee deema dadhabne jee yaaboo akkaan je'ee Rabbiin quraana keessatti amma shayxaanummaan sanuu hidhamee jira. Wanni amma namni jala yaa'u jiru maali? Nafsiyya. Nafsiyyaa irraa Rabbiin maal je'ee haasee? Namni nafsee isaa waan isiin feeturraa dhorke wanaan nafsaan ilawaa fa innal jannata hiya al-ma'waa jedhe. Namni nafsiyyaa jala deemuu dide jannata qubsuma isaati jaara. Teessoon isaa jannata jaara. Amma assalaamu alaikum wa rahmatullaahi wa barakaatu ishaa yogguu jaara subhaanallah tanan dhaqqabuun ba'a. Akka waan ala kana ejjanii gabbayi haa jechuun jiranii tokko. Boo gabbayi si eegu jirra. Ummanni amma naafiyatiis miskiina tokko. Miskiinni gaafa sahaabaa nabii keenyatti alayhi salaatu wassalaamii dhufanii ummanni gurguddaan sahabtoota taajirtoonni suwaabaan na duraa kun nu duraa kutani abbaan qabeenyaati nu toomee akkam taanaa jaaniin. Waan sadaqan nun qabnu. Isin yogguma salaata salaattan subhaanallah walhamdulillah wallahu akbar subhaanallah walhamdulillah wallahu akbar ja'a jeen. As garagalanii assalaamu alaikum warahmatullahi yogguu jaan booda astaghfirullah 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 Allahumma anta salaam wa minka salaam zikrii san kan fixanii subhaanallah jaan. Abbootiin qabeenyaa tun gariin ilmi qabdi. Jarri miskiinni kun maal jechuu jiran jaanii ilaalaniituma ta'anii hojii jechuu eegalan. Abbootiin qabeenyaa warri iimaana qabu. Ummanni miskiinaa kun kaanii fiiganii nabi dhaqanii alayhi salaatu wassalaam. Ummanni abbootiin qabeenyaa waan nuti jechuu jirru dhageeni nu duraa je'anii nurraa dhoorkii je'aniin. Nurraa dhoorkii je'aniin akka subhaanallaa tana hin jenne. Mee laali. Nabiin keenya alayhi salaatu wassalaam zaalika fadlullaahi yu'tiihi man yashaa'u deemaa iyyee. Aboo abbootii qabeenyaa ta'anii subhaanallaa tana nama muraasaa ja'a isaanuu assalaamu alaikum warahmatullaahi bitaachaarra kaanii fiiganii hangi ja'u san haa ju'u deemaa jee hangi ja'u san haa ja'u tokko tokko isaanuu deemaa jee. Kanaaf abbaa qabeenyaallee taatu taa'i subhaanallah walhamdulillah wallahu akbar. Samanni jannataa kun mana keenya yaa dhiiroo mana namaatiimi huurulaayiniitu jira jenne mana jannataa kana keessa sagaraa ba'uun hin jirtu haancuftii hin jirtu ka'ii salaatiin hin jirtu jaartii wajjiin raftee dhiqadhuun hin jirtu asrii geessee ka'iin hin jiru loowwan qonqoo dura loowwan kaa'iin hin jiru baajaaj ka'ii oofiin hin jiru. Wanni achi keeysaalleen akka ati ol hin hiixanne asumatti asheetaan isii nama bira gad deemte. Qul innal khaasiriina allaziina khasiruu anfusahum wa ahaliihim. Nama khasaare yoo ja'an nama guyyaa qiyaamaa ibidda if geeysee jaartii isaatii fi ilmaan isaallee ibidda jahannam geeyse ja'an. Kanaaf yaa dhiiroo akkaan je'e wa fi dhaalika falyatanaafasil mutanaafisuuna je'e. Namni laala Oromoo yogguu maakmaaktu akka ja'an. Nama waan inni nyaate beekan waan inni haguun gaafatanii jaan. Nama sibiilaa laafisoo darbatee deeme wanni inni darbuu deemu hoo maali? Woomatti naqe irraa naquu deema haa. Hoo dubbiin tiyyatun namaa galti? Wooma itti naqe irraa naquu deema haa. Yoo qayyassir nyaattee hoo? Beeytee? Diimuma sanii gabbaa miire. Yoo shongoree nyaattee hoo? Sanumaa gabbaa. Namni ibaadatti armarra jabaate guyyaa qiyaamaa wanni irraa naqachuu deemu sanuma. Namni kheyrii salaatulleeyli dhaabbate kaan, miskiina nyaachise kaan, salaatul jammaan isan dabare. Kunii fi ka salaata hin qabne, ka ganda shiishaa, ka ganda gaayyaa, ka ganda farshoo, ka ganda muziiqaa, ka ganda zinaa, manni isaatii saddaadeero. Inna sa'yakum lashattaa jaa Rabbiin. Inna sa'yakum lashattaa. Dalagaan teessan adda adda je. Warroonni ibidda seenees zuuquu bimaa kuntum ta'amaluuna je. Yaa warra ibidda seentan dhandhamaa gaa dalaguma teessanii. Warra jannata seenuunoo maal jaa? Udkhulul jannata antum wa azwaajukum bimaa kuntum ta'amaluuna. Laal. Warra ibidda seeneeniis ijoolleen dhayinaa kanatti. Ijoolleen uma sobaa malee hin dhahin. Ka warra ibiddaatiis asumaanii ibidda dalagadhu zeemseen ijaar. Warra jannataa too asumaanii gara gartee jannata keetii deemi jaan. Kanaaf wanni niin isinii dhaamu. Baatiin baatii kabajamtuudha. Guyyaan kun amata za'aa akkanaa ni eeynamu. Baatii Ramadaanaa kana ni eeynamu hin eeynu ni beeyna. Beekaniin beeka jiru eessa jedhe. Edana nagayaan ni bulla. In beeytaat. Rabbumaan beekaami. Korbeeysi haablee armaa qarachuu jiranii isa qaluudhaaf. Korbeeysi san gabbaasaa jechuu jiran ablee qaraa. Inni korbeeytitti hobobsu jira. Osoo amlee tana quba qabaatee ni hobobsa. Naafiyatis akkuma korbeeysaa san. Ka amma malaayikaan ruuhii nu keessaa fuudhu nu jala eegu jiru karoora boruu karoorsina laata. Kanaaf baatii Ramadaanaa ta amma harkaa qabnu tana. Ta halkan edanaa halkan shaneessaati moo meeqa isa? Shaneessa moo jeessa? Ta baatiin Ramadaanaa arra afuriin oollee halkan shaneessaa tana. Akka waan As booda ani baatii Ramadaanaan eegu jennu takkatti soomanu qabnaa. Salaata yogguu salaattan akka nama Rabbi dhaammachu jiruu salaata salaataa jedhan Nabiin alayhi salaatu wassalaam. Du'uufiin deema, du'uufiin deema jechaa salaataa jedhan. As booda ani du'e, du'e jechaa ni qabnaa naaf ati akkas ni qabnaa. Kanaaf yaaboo baatiin Ramadaanaa akka harka qullaa nu biraan dhufe. Oromoon yogguu haasoytu kijaan keessummaa kutte qalmi gaalaa jaa. Ah, keessummaan san osoo amma jiraatte wallaahi gaalaan qalaaf jaa. Ammoo gaafa isiin jirtu maal godha? Aboo ibalu barii fiifuu sareen aqaleeyi. Akkana jechuu dhageessanii maal jechuu kana jechuun yogguu nama tokko xiqqeessite namni itti xiqqeessite sana akkam jaa? Aboo ibalu saree na qalee jaa nan hambifne jechuu. Baatii Ramadaanaa tana saree ittiin qalinaati. Hii? Akka taraawiin isin hin dabarre masjiidni isin biraan omnaawin hanga Rabbi isinii laaffise Quraan baatii laal Imaamu Ahmad, Imaamu Shafii, Imaamu Abu Haniifa, Imaamu Maalik. Jaroottiin gurguddaa warri nuun dura dabare kun yogguu baatiin Ramadaanaa seente qaraatii darasaa dhiisanii, fatwaa dhiisanii, Qur'aanuma bichaa qara'an ta'anii. Qur'aana irraa wa takkallee waan isaan shaakalu hin jiru. Ergaan Rabbi alayhi salaatu wassalaam baatii Ramadaanaa keessa Jibriilii wajjin Qur'aana darsii qara'an. Jibriilii waliin. Baatiin tun baatii Qur'aanaati. Mee duruu ka 15n gahe ni jira. Mee ka 15 bira gad dabarse ni jira. Manni nuti irra jiraannu sadii hin jenne sadeen. Tokko ganda amma irra jirru kana ganda yaa'ii, ganda yaadaa, ganda fitinaa. He? Ka jaartii nu itti jallattee manuma isaatu jibbu jiru garii. Achumattiin ol deebi'uu deemaa mi ah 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 nama meeqaa jechuu jiraa beeka. Namni jaartiin itti jallatte dhihaa aduutiin feenee ijaara. Dhalaan diqaalaa garaa qabduus dhuma baatiitiin feenee ijaara. Namni manni itti dhimmisuus dhufa roobaatiin feenee ijaara. Namni deeyniin namaarra jirtuus dhaloota baatiitiin feenee ijaara. Inni fi katiqata diqaalaa tokko. Laal yaa ganda keenya kaan isiniin jiru gandi kun ganda yaa'iiti. Ganda fitinaati, ganda yaadaati. Lafarraa kaanee ijoollummaarraa deemnee arrii nubbaati. Arrii booda ijoollummaa, dardarummaa, qancarummaa, manguddummaa, totorra'ummaa, qabrummaa. Qabrummaa beeytee laadii yoo deemu jira. Halkanii fi guyyaa waliin nu kannu jira. Sookanni daqiiqan nu kannite, daqiiqaan sa'an nu kanne, sa'aan guyyan nu kanne, guyyaan halkanin nu kanne, halkanii guyyaan torbaanin nu kanne, torbaanoo baatiin nu kanne, baatiinoo amatan nu kanne, amanninoo qabriidhan nu kanne. Dubbiin tiyyatu namaa galti moo kan? Mana addunyaa kanarra jirra, mana yaadaa kana. Ha jireenyi qaala'ee jennee lubbuun qeensa jala nu galte kanaan ba'a. Jireenyi nu qaala'ee jennee lubbuun qeensa jala nu galte. Akkuma kiyyaa kana haasa'e isinoo. Akkuma kiyyaa kana yaadda'u jirtaniimi. Jireenyi nu qaala'ee jettanii haa. Beelti nu fixxe jettanii. Manni itti aanu laadii. Manni sadee isaa mana jannataa takkaa'uu mana ibiddaa. Mana hanga muraasa irra teenyu kana jettanii yeroo keenya nama meeqa guyyaa soomanaan oole qabeela malee sawaaba hin qabne jee Nabiin alayhi salaatu wassalaam. Nama meeqaatu halkan dhaabbachaa bule qaaxiraa buluu waan qaaxiraa buluu malee sawaabni waan takkallee kan isaaf hin jirre jaan. Maaliif namumaa soomaneef sooman. Takkaa soomaneeti nama arrabse, nama dhawe, nama hamate, haraam namaatiin sooman. Kanaaf hoggaa guyyaan soomanaa ta'e akka nama namanne ija teenya gaqqabachuu qabna. Yoo namni nu arrabse soomanaan qaba jechuu ni qabna. Qalbiidhaan soomanu, harkaan soomanu, miilaan soomanu, ijaan soomanu, afaanuma goggogaa kana bichaa ooluu miti soomanni. Waa hedduudhaan soomana yogguu soomana. Afaan goggogaa bichaa soomanuu asiin kijibdee, asiin hamattee, asiin ragaa cubbuu baatee afaan kan keetii fi dalagaan tantee waliin madaaltu jechuudha. Kanaaf wanni niin isinii dhaamu akka gartee harka keessan humna teessan tiiffattan, akka Qur'aana darsii jabaattanii qaraatan, akka salaata taraawiyaa jabaattan, salaata zuurii, asrii, maghriiba, ishaa'ii, subii sunnaa wajjin geggeessaa. Isii bichaa osoo hin ta'in salaata hunda irratti zikrii wajjin geggeessa. Dhaamsiniin isinitti dhaammadhu. Yoo jaartiin wal dhabdanillee if qaba. Ilmaanillee aara niin aare maan kana jalaa gartee gala baatiin keessummaa jabdu. Laal ituun akki jettu harki gartee goggogaan kun fuula namaan ibsinee ija yoo waa'uu namaan quyyifnee ija. Baatii Ramadaanaa maraban maraban yaa Ramadaan. Maraban marab yaa harka goggogaamu. Maraban maraban yaa harka goggogaamu. Hin ta'u kun amma yoon akkana fuulatti if rige amma fuulli kiyya kun akkuma reefuuti monaa diimatu. Akkuma reefu ka yoon qibaaxii itti naqee itti dibee hoo baatiin ramadaanaa harka jiidha barbaada. Harka jiidhaa yogguuniif hin ta'u badii irraa tiifamtee Quraana qara'uu, taraawiya, maali, maali, kana namarra barbaada baatii Ramadaana. Sa keeysummummaan teenyaa'u yogguu nama dhufu, akhii firaasha kaayaniif, akhii makhadda kaayaniif, akhii qoonqoo itti kannan, akhii waan dhugan itti kannan, nyaadhu gaa, dhugi gaa, maaltu irrate, akkana namaan hin ja'anii? Baatiin Ramadaanaa tun shurbatti naa jam, hulbatatti naa jam, kuskus, muqasqas, maal haa jamtu? Akkanatti salfii qabannee Qur'aana qara'uu, taraawii salaatuu, yogguu booda ishaa'ii salaanne eegi mee akka nama if booda ji'i maaltu isa ari'a? Kuni badii maal qaba ka eegyu kuni inni maal ati deemi Umar ibn Khaxxaab radiyallahu ta'ala anhu akka jedhe kullukum isin hundinuu warra jannataati jee osoo samii tana keessa lallabaan tokko lallabe illaa rajulun waahid Nama tokko malee isin hundi warra jannataati osoo je'e nama tokkichaa san ta'uun if sodaadha jedhe. Ka jannatan arkattu Rabbiin jedhe lallabaan je'een san. Tokkootiitu nama tokko farsha dhugaa, zina godhaa, nama arrabsaa, haraam zina waa heddu dalagaa. Aboo masjiida deemi kaa jennaan nuti badii qabnu jedhe. Maal jennaan hanga badii qabu masjiida yaa'u jire jedhe. Nuti badii dhaba keenya zina jirre jedhe. Badii dhaba keenya farsho dhugu jirre jedhe. Sheyxaanni itti tolchee itti urgeesseellaa eega farshoo, eega zinaa, eega muziiqaa wattakka summun bukmun umyun fahum laa yarji'uun. Nama duudaa Rabbiin gartee duudaa godhe. Kanaaf Namni yoo fayyaa dhabellee ta'aniiti sunnaa salaatan. Waajiballee ta'aniiti salaatan. Yoo fayyaa dhabaniin jedhe. Kanaafuu inshaa Allah. Salaam alaikum. Eenyu jette eenyu? Hayya hayya. Tana kaatanii reefu dubbat. Aboo mazuumaan fandishee haraam. Ni dhageessaniimi? Eh? Hiyyeessa hiyyeessi boo'u Rabbiin guddaan dhagee kajuu saniin ba'a. Hajjina yaate garaan hajjina amma yaa xahaa kaa. Kun haraamiin je. Daansiinii fi kaasenni daansiitii fi kaanis garaagarummaan qabu. Raayyaan nimoorii raayyaa akka abdoo tanummaan silaa dhaggeeffachuun halaalii sanuu baatii ramadaanaa kana gabii haa hordofneeffannu isin hin jenne. Quraana haa qaraanu hin jee bar. Gurri keessan kun isin hin fuudhu. Waan takka haraami jechuu fi hi amma tun isin hin shaakalinii waan adda addaatii beeku. Nama gariidhaa jira. Wooma shiirii Hassaanii nabiin naajii iyyeen takkaa jira. Nabiinuu shiirii halanti illaa isbaa hundamiiti wa fi sabiilillaahi maalaqiiti jee shiirii jee. Nabiin keenyaa alayhi salaatu wassalaam. Ummanni saabootaa too maal jaa? Allahumma anta lawla anta ma hatadayna wala sallaynaa jaa. Allahumma laa khayra illaa khayra aakhira faqfir lil ansaari wal muhaajira. Akkana jaaniin nabiin keenya illee shiirii jee. Takka raayyaatii fi takka abdooysan baaka. Shiiriin abdooys takka hassaan san. Yaa hassaan shiiriin tanteetun ummata kaafiraa kana ciccirti. Mee narraa cicciriin kaa jeeni barassaani. 100 irra je naa idayha naa idayha osoo juuni. Nuti amma ramadaana kana saniinillee soomana kana simachuu osoo hin tahin hiijaaha. Quraana qara'uu qabnaan je. Sa dubbiin nama tiyyatun isin hin galtu. Ta fandisheetii fi maal gizma hundaa waraan. Ta Aadam Haarunii fi ta Khadiirii fi ta Maashootii fi ta Faaxeetoo gizma hundaa waraan. Isinii galtee gurbaa tokkootiitu biyya jarjartanatti mataa akkanan lul. Reediyoo filimsii jaan tokko caqasaa jee. Hoo maaliin jeen? Sheekaatiin beeytuu mee dhiisii jee. Maal jettiin jeen? Bar halkan abbaan kiyya eegara fedhe jiru jeeraa kootu jechuu jirtii jee. Awwaan inni je'eef san hin naan galle. Halkan koo jetteen na yaamu jirtii jee. Intalaa beeka. Waanotiin akkan akkanaa kun haraan. Tanbiininiis haraan. Soomana kana keessa gariin ka tanbiiha qara'uu jira. Allahumma salli wa sallim alaa sayyidina mawlaana Muhammad wa alaa aali sayyidina. Haraami kunis tafakkur tanbiihul anaam. Takraarrinis haraam. Warra takraar Allahumma salli wa sallim alaa. Saniis haraam. Manguddoonni beeyi. Hin beeytanii? Jaazimiis haraam.